Tole nama waaqayyo obboleettiin kun torbanarraa makiinaa turkutee mucaa isaaniidha. Nama sadiidha kan inni rukute ijoollee isaanii jechuudha. Nama sadi. Ijoollee isaanii immoo. Ishee kana keessaa fidan malee nama iddoo biraa jiru. Beeltiidhaan dugda ishee kan hidhanii jiranii ol kaatee dhaabachuu hin dandeessu, deemuu hin dandeessu. Erga torbanarraatii hospitaalatti achumatti gargaaru jechuudha. Maqaasa waan hundumtu abboomamu. Aangoof humni hundinuu isa jala ta'een. Lafee dugda kee hodheera walitti. Marata kana dachaaftee kaata humna dhiiga walichaati. Safuun kan waaqayyooti, safuun ulfina isaati. Maqaan isaa dinqisiisaa, miila naafaa diriirsaa. Ija jaamee qaqqabee ifaa lafaa agarsiisa. Irreensaa yoo diriire biyya hundumaa qaqqaba. Reeffa boollaa sochoosaa gooftaan maal faa dadhabaa. Irreensaa yoo diriire biyya hundumaa qaqqaba. Reeffa boollaa sochoosaa gooftaan maal faa dadhabaa. Okay. Tole nama waaqayyo obboleettiin kun torbanarraa makiinaa turkutee mucaa isaaniidha. Nama sadiidha kan inni rukute ijoollee isaanii jechuudha. Nama sadi. Ijoollee isaanii immoo. Ishee kana keessaa fidan malee nama iddoo biraa jiru. Dugda isheedha kan citee cabee jiru. Beeltiin irra jira. Beeltiidhaan dugda ishee kan hidhanii jiranii ol kaatee dhaabachuu hin dandeessu, deemuu hin dandeessu. Erga torbanarraatii hospitaalatti achumatti gargaaru jechuudha. Torbanarraa sa'aatii 12 sa'a fuuteetu seengalu turtuu bakkee saawwaatitu makiinaan karaarraa goree ijoollee sadii tokko kaakayyoo kooti tokko immoo mucaa waggaa 9 tokko immoo mucaa waggaa 5 isheen kun immoo waggaa 18 sadan isaanii iddoo tokkotti dha sadan isaanii waluma duukaatu gommaan karaarraa ce'ee raawwateetu makiinaan kun karaarraa ce'ee galbaaciidha sadan isaanii waluma duukaa dha'ee gommaa jala galche sibiila sana naanna'u jalaa isheen kun fuudhamte mucaa ishee waggaa 5 sibiila sana naanna'u jalaa fuudhamte. Mucaasee waggaa 5 keessaa doktoreen Damdollooti kana keessaa baase sammuu keessaa. Maal? Muka sammuu keessa gadee. Kana keessaa bahe. Ticabee. Kana keessaa baase. Kana keessaa baase lafeen ishee kana ammoo cabnaan hin dandeenyu jedhanii Addis Ababaatti barreessan. Kana ishee kana. Isa booddee achi turreen achiis yaaliina dhawwatan. Yaaliina dhawwatanii gaafa isaan jenni ansiree mayyuu akeeka iddoo kanaan dhufu gaafa televizyiinii irratti ilaalu. Attamittiin inni naqara hawwiin koo horii qabaadheen dhufu garuu hawwiin koo yeroo mana kadhataa dhaqu yeroon mana gillii dhaqu raajii masarratti naakaa isan ilaalaan jedhanii adhufuudhaaf manuma lixee biyyoo iddoo kanaa kun addee galee nan fayya maasiin koo sin fayyaadha kaayyoon koo yeroo hundumaa kaayyoon koo iddoo kana garuu karaatti inni qabu garuu anaaf adeemsi cabuu mucaa kana adeemsa iddoo kana xunaa ta'e kana mucaan koo naa fayyitiidha. Yeroon dhufee iddoo kana galee jimaata yeroon kadhata iddoo kana galees waaqayyoo mucaa kana bukkee ergamaa isaa dhaabee yeroo inni fayyisuun arga. Kaleessas akkuma kana har'a ganamas akkuma kana mucaa koo fayyitee on fudhee galaadha kaayyoon koo isa kanan akkanti mucaan kun irraa dhukkubdee. Eessa biyyi keessan? Ashi. Ashi. Dambidolloo jala. Dambidolloo. Keep on watching to the screen. This is a car accident. Isheen kun maal keessan? Isheen kun immoo obboleettii mucaa warra kootiiti. Last Sunday. Reeffa boollaa sochoosaa gooftaan maal faa dadhabaa. Use the navel to support yourself up. Kan waaqayyooti safuun ulfina isaati. For almost a week. Maqaasaa dinqisiisaa miila naafaa fayyisa. Ija jaamee qaqqabee ifa lafaa argisiisa. Irreensaa yoo diriire biyya hundumaa qaqqaba. Reeffa boollaa sochoosaa gooftaan maal faa dadhabaa. Irreensaa yoo diriire biyya hundumaa qaqqaba. Reeffa boollaa sochoosaa gooftaan maal faa dadhabaa. Safuun kan waaqayyooti safuun ulfina isaati. Maqaan isaa dinqisiisaa miila naafaa fayyisa. Ija jaamee qaqqabee ifa lafaa argisiisa. Irreensaa yoo diriire biyya hundumaa
gooftaan maal faa dadhaba. Safuun gawwaa qayyooti. Safuun ulfina isaati maqaan isaa dinqisiisa miila naafaa fayyisa ija jaamee qaqqabee ifa lafa harkisa irreensa yoo diriire yoontumaa qaqqaba reeffa bollaa sochoosa gooftaan maal faa dadhaba. Irreensa yoo diriire biyyoontumaa qaqqaba reeffa bollaa sochoosa gooftaan maal faa dadhaba. Maqaa Yesus Kristos ilma Waaqayyoo. In the name of Jesus Christ, the Son of Isa God, du'ee du'aa ka'e irra mirga Waaqayyo abbaa jiru. who Deebi'ee dhufuun was dead and resurrected, maqaa isa waan hundumtu abboomamu. who will come again, Aangoof humni hundinuu isa jala ta'een to whom lafee every knee dugda kee hodheera walitti. should bow. I declare you may. Marata kana dachaaftee kaata humna dhiiga I walichaati. command you to rise up. Phaawulos mandaraa Saaroonitti gadi bu'e. And Saint Paul Eeniyaas nama jedhamuun marata kee dachaasii ka'i jedhe. went Seenan down to the jedha hin town kaata humna dhiiga walichaatiin amma jajeera. Na ilaalija kee bani. and command to Humni that Waaqayyo sick abbaa man. dhufeera gara kee. Elektiriikii mataa miillaatti samiirraa si qabaa jiruun ilaalaa jira. His Randa mother laba was- sopra hadia kantara di alagaski anteribo sopra dian. I command you. Healed. Dacha simile ke drills. Born You are and free. respect. Born- You are free. You are free. Please. Rise up. Miracle Rise is up. about to happen. In the name of Amen. Jesus You- Christ. The Holy Spirit Rise is up. Everyone, wait It's for done. the miracle. Glory, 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 glory. Safuya wangela Kenya, Ugara Kenya. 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 Ukam binani bite bogaye, iti morminan kanchalu taye. Ya nafa walgaye, Jesus kumaye. Kam binani bite bogaye, iti morminan kanchalu taye. Ya nafa walgaye, Jesus kumaye, Jesus kumaye, Jesus kumaye, Jesus kumaye, Jesus kumaye, Jesus kumaye, Jesus kumaye. Safu mera Kenya, Ugara Kenya. Jesus, Jesus. Thank you, Lord. And thank you. Safuya wangela Kenya, Ugara Kenya. Ukam senane. Ite bobaye, iti mormina, kanchalu taye. Ya nafa walgaye, Jesus kumoye. Ukam sinane, ite bobaye, iti mormina, kanchalu taye. Ya nafa walgaye, Jesus kumoye. Jesus kumoye, Jesus kumoye, Jesus kumoye, Jesus kumoye. Safunga yoti safunul fina sadi. Ansadi kisisa milana fa faisa. Jajame kakabe ifala fa kisisa. Irresa yo dirire yanduma kakaba. Refa bolla sochosa gufta malfa dadaba. Irresa yo dirire yanduma kakaba. Refa bolla sochosa gufta malfa dadaba. Safun kawa kayoti safun ulfina safi. Akan sadi kisisa milana fa kisisa. Jajame kakabe ifala fa kisisa. Irresa yo dirire yanduma kakaba. Refa bolla sochosa gufta malfa dadaba. Irresa yo dirire yanduma kakaba. Refa bolla sochosa gufta malfa dadaba. Safun kawa kayoti safun ulfina safi. Akan sadi kisisa milana fa fayyisa. Jajame kakabe ifala fa kisisa. Irresa yo dirire yanduma kakaba. Refa bolla sochosa gufta malfa dadaba. Irresa yo dirire yanduma kakaba. Refa bolla sochosa gufta malfa dadaba. Safun kawa kayoti safun ulfina safi.
Akansadi kisisa milana faisa Jajame kakabe ifala farkisisa Irresa yodirire Biyantu magakaba Refa bola sochosa Gufkama fagakaba Irresa yodirire Biyantu magakaba Refa bola sochosa Gufkama fagakaba Kawaka yoti safurul fina sati Akansadi kisisa milana faisa Jajame kakabe ifala farkisisa Irresa yodirire Biyantu magakaba Refa bola sochosa Gufkama fagakaba Irresa yodirire Biyantu magakaba Refa bola sochosa Gufkama fagakaba Wangela Kenya, Jara Kenya, Safuya Wangela Kenya, Jara Kenya. Ukam senane, jitebo bae, itimor mina, kanchanu tae, yana fawal gae, Jesus tumoe. Ukam senane, jitebo bae, itimor mina, kanchanu tae, yana fawal gae, Jesus tumoe. Jesus tumoe, Jesus tumoe, Jesus tumoe, Jesus tumoe, Jesus tumoe, Jesus tumoe. Glory, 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 glory. Hallelujah. This Wow. is Jesus, the restorer and the healer. To him be the Glory, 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 glory. Glory is upon him from forever and ever. Tole mee gaaffii tokkoon si gaafadha. Erga guyyaa gaafa rukutamte kaastee maal gochuun dandeessu isa kana mee haasa'i. Gaafan guyyaa makiinaa nadheetii kaasee gajjechuu hin danda'u, ofii kootii of qabee deemuu hin danda'u. Yoo mana fincaanii dhaqe mataasaa iseetu nageessee ofirra ganna qubbachiisa. Dafan ciisuutti jee biddeen mataasaa afaan nagaa turte. Amma garuu harka Waaqayyoo asirree diriirsuun an bilisa beera Waaqayyoo naa galateeffadha. She was saying, see, I got the accident. I was unable even to feed Erga myself. guyyaa gaafa kuftee kaastanii akkamitti akka gargaartan mee gabaabsaasaa. Gaafa guyyaa torbaa guyyaa torbaa galgala sa'aatii 12 jalqabee gaafa mucaan kun rukutamte balballi keenya hin cufame. Balballi keenya hundumtuu cufame ijoollee sadii gaafa guyyaa sanaatti jalqabee balballi keenya cufame isa booddee Damdoloo hospitaalatti gallee mucaan kun ibsiin hundumtuu duukaa bu'aa ture. Waaqayyo sababii guddaa galgala sana mana koo olchee Waaqayyo naa galateeffadhaame. My caretaker was witnessing our gate. Gaafa Damdolootti geessine hospitaala ciibsine jennu booddee waan tokko isin gargaarree raajii duwwaa kaasanii waan adda addaa godhee raawwatee masara lama ilaalee raawwatetu hindeginaa Finfinneetti barreessan. Hindeginaa ambulaansii aan deemnee raawwanne achi geenye ammas immoo achitti ammas waan tokko nun taqqabne. Marfee tokkitti marfee dhaannaa marfee tokkitti waraananii isa booddee gaafa guyyaa 30 deebitu nani gaafa guyyaa 30 manatti galeen deebu waldaa raatti ngeeffadhanii achi dhufe. Isa booddee dhufee raawwadeen eega qaamsaatti iddoo kanatti ture. Waaqayyo garuu harka isaarra naaf kaayinaaf fayyisuu arge maqaan Waaqayyo kan galateeffametu ililchaa gisee sadii Waaqayyoon naa galateeffadha. He was saying I was referred to higher hospital. I took her to the hospital with Mee atis ambulance. firaashiidhaan baattanii erga gaafa cabdeen baattu amma garuu kaatee sin gidduu deemaa jirti. Gammachuu akkamitti dhaga'ama? Akkasitiin baannee dhufnee gaafa Waaqayyo gargaaree ol kaatee deemtu isa kanaaf Waaqayyoon nu galateeffadha. Ililchaa iyyaa fooricaa gooftaaf galata jaba. Qaxxadee adeema boleetti. Deem qaxxadee. Was saying Yeah. this is a miracle for us. Ambilisa beera. We brought her Namni here boodaa fayyada on a Waaqayyoon naa mattress. galateeffadha. But now she's able to support herself up. Wada kunyane dabarsite nalanem duatti Olcha lubbuko garanko gamade rasiti Wada kunyane dabarsite nalane duatti Olcha lubbuko Maqaan koo Daraartuu Olaanaati. Kan irraa dhufee ganda
asheedama utuun deemu karaatti balaa konkolaataan na mudate rifeerii naa godhanii Dambidollootti utuun yaalii achuma dadhabamnaan Addis Ababaa irratti yaalii naa godhanii achi yaalii homaa dadhabeen gaafa guyyaa 30 deebitee dhuftannaan ishedee beelli kana kan isaan naa kennan Addis Ababaa irraa naa kennanii kan na miidhame wiirtuu dugda kootii cabeen naan jedhanii deemuu hin danda'u kophaa koo jaajjoo keessin hin danda'u taa'uu hin danda'u buddeen mataa saayyee nama na gushaa yoo mana fincaanii dhaqe mataa saayyee nama qabee ganna teessisee nama tol na kaasa har'a firaashiidhaan hin baatamee dhufee akka namni hundumtuu argaa ture firaashiidhaan hin baatamee dhufaa ture namni waaqayyoon naaf kadhatanii amma kunoo fayyee kunoo bilisa ba'een kana harkatti qabadhee jira kana hiriyoota isaatti dabalee dhuga baatiin immoo deebi'ee dhufa an bilisa ba'eera. Ambilisa beera.